Aboo miti sharafa eenyu godheef amma addunyaan guutuun nu beeyte addunyaan guutuun amma miskiinummaan nu beeyte warra boodarra qabeenyaan beekamu rabbi nu haa godhu. Aamiin aamiin aamiin. Warra qabeenyaan beekamee laal ati kophaa mallaqa ergitee foqii kana zaraa lubbiyyeen foqii mataa isiititti fatishoo fooqii maqaa isaatitti. Aamiin uummataallee. Fordii akkana wal dura ati na dura oftee si booda ofee. Aamiin. Maa ayyoo sin taane dhiisi. Aamiin aamiin wallahi naa taate naa taate biifoortii moo. Aamiin. Asirra rabbi yaada muraada keenya nu guutee biyya abbaa tana keessatti Biifoortii duuba akkuma ati jette sanitti namni baatii 8 ama 8 hin faayida'u yoo rabbi inni faayidu ta'a ganama duraa si quba qabaate yaa rabbi kiyyoo nu faayideessi. Aamiin. Fagaatte nu dheessite jabaatte nu laaffisi yaa rabbi kiyyoo si kadhanne maqaa kee 99n. Aboo rabbii kiyya hoo namni koflee taphata malee keessa garaa siitu arka yaa rabbii kiyya ka fayyaa dhabe nu aafiyyi. Sah beektu Jannata nu kanniif ka jiru umrii barakaa nu kanni yaa rabbii kiyya hoo namni edanu yoo duune beeynu fatashoo kiyya. Sah wallahi. Dalagii dura rabbi umrii nu haa dheeressu fayyaa nu haa kannu. Nama fayyaa qabuutu waa yaade sanuu galmaan geeta beekta yaa rabbii kiyyoo fayyaa teenya nu dhiisi niimaan guddaan jiruu kana keessatti utubaan jiruu fayyaadha. Yoo fayyaa qabaattee jireenyaaf yaaddu asii galee yaa rabbi kiyyoo fayyaa naa dhiisi fayyaa imaana nu kan imaana sabrii nu kan yaa rabbi kiyya sabrii naba ayyoo san nu kan. Ati namaa kannite isnaan jedhuman qabdu. Bakka wallaahi laazim warroota mana madaamii keessa ciinqaan laal madaamiin ol deemu gad deemsiin jettu kanallee aboo rabbi si haa laaffisu. Aamiin aamiin jabeessi. Aboo rabbi si laaffisu. Asiin godhu fatishoo. Asiin kan rabbii sii kanna. Ati immoo rabbi iddoo seete laal akka gaaraa si haa mul'isu gaara godhee sin doosin. Aamiin lubbiyee tiyya bakka warra mana madaamii tana natti tolee beekta. Garaa na nyaatti ijoollee mana madaamii akka malee. Warroota mana madaamii namni wanta qatee wanta keeffataati abshiir. Sii galee jajjabaadhaa keessaa bahan anumarratti fakkeenya isin haa taatu rabbiin nama jaalatu fatanaa gaafa bakka fatanaa san dabruuf gufuu meeqaa jira gufuu meeqa san obsaan irra tarta. Namni obsa qabu daangaa qabu ni tarkaanfata ilaan garaa kan hin tasfaamuriin obsee as ga'ee jechuudha. Sanii isinilleen inshaallah keessaa baatan rabbiin sababsadhu riskii kanaa sii kannaa. Namni mana taa'ee rabbiin naa dabarsan jiru deemee sababsata sii galee. Isa waan ta'eef hunda keessa mata matatti la warroota mana madaamii wallahi an siin kannu an siin gicuu an siin qotu rabbi si haa milkeessu. Aamiin aamiin aamiin. Ta'eef yaada muraada keessa rabbi si haa guutu. Ana lubbiyyees wal jajjabeessinee sappoortii wal goonee dhuguma akka fatiin jesan jaalala caalaa namni waa qabaattee hayyuun jeetu si fedhe waan ta'eef ammataan kiyya hawwii waa qabaadhani. Riskii tantee tadhuma hin qabne hasnaa tantee nuu bani. Aamiin. Aboo fatii sharafa eenyu. Hinaaffaa. Ati bar Tigreedha Oromoo miti. Maa. Tigreedha wallahi nagaya waan Oromoo tokkicha sabboona warra Arsii jetta malee dhiiga Oromoo tokko. Leesh maaliif? Ha? Walaa qaban lubbuyyee. Maaliif jette? Bofa dachii jalaa. Maaliif jette? Na jaalatte jechuuf jalaa. Bofa dachii jalaa ni beektaa? Hin beeku. Maaf naan jette mee? Akkanumaan maqaa Oromoo nyaatta malee. Maal balleesse? A'a. Walaa qaban. Maa? Nis qoqqoo kaasa. Bakka rakkoo hin qabu jira wanna barsiisaa waan jiru hundaan. Deemaa rafa. Rafuu warri barbaaddan. Maaliif akkas naan jette amma? Maaliif akkas naan jette? Dubbadhu. Karaa duuba lukkuu. Haa? Ittiin haasawaa waan jiru akka jedhe waan biraa yaadne godha. Dubbadhu maaliif akkas naan jette? Karaa isin qabadhu hin dhabe. Dhiisi waan akkasii hin maxxansinni ofitti hin qabin. Beektaa? Na beektaa? Abdii keekii si kanuu. Na beektaa? Na beektaa? Yaa si beeka ka abdii culullee. Mee wallahi si beekee jedhe. Yaa. Eh? Siireesii. Sila maa si wallaale. Jechuun ani waan na dagatte si haban. Keekii si kennu gaata. Abdii culullee hoo. Waa galatoomi galatoomi. Thank you. Galatarraa fi abdii jirullee obboleessa kiyya qaali jireenya kiyya fuulduraaf firii ta'e. Abshir, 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 abshir. Shaaballee aduyyu. Fataa jedhe, fataa jedhe, dhugi, dhugi. Dubaay eessa jirta? Naannoo Burj Khaliifaatti dhiyoo jirta? Shaarjaa jirti, Shaarjaa. Shaarjaa jiraa barti? Shaarjaanis. Kana oofu. Qe'ee keessani Shaarjaa. Mee Mariyamoo? Qe'ee keessani xaabiyaan qalaxalee. Mariyam dha. Maatti abdii Meeti Mariyam? Hin dhufte. Ateen hojii maal jirti? Ha? Tunqoriin maal qabdi? Qorii moo? Qoriin marga qabaa? Maali sila kun ani hin beeku bar. Kuni aboo nutti hin boonin gaadha. Dumaasi wallahi kursii nutti hin zoorsin inshallah taa'i qajeeli gad. Abdii. Kana oo kursii zozzoorsin qajeeli irra taa'i si maa nutti boonta sa? Abdii. Wallahi. Kasongo. Kasongo arabannaa nutti boonni koo isin beeku taa'i maa ashkarakkarta kursii. Abdii walaa kabaju. Dumashi tokko fudhatti baqaan na yaamin. Fataa. Obboleessa. Bakka kiyya Mariyaamiin naa gurshi. Maal ombarii irra teessee akraaraa ta'ee seeraan ta'e. Maal boonuu jirta? Maa hin booniin gaa? Gattara gaagayyaa. Keke nyaaddu obboleessa. Maa boonta qoy? Ah. Ah. Mee dhaabatu. Oh. Yes. Hello. Ombariin akkam mijootiin ombarii kun natti hin tolle. Kana oo. Lubbee kunaase waliin kunaase wala qaban. Eh, mijooti keessa jirta. Beektaa? Mijootiin si rakkisuu jira. Oh. Oh. Wait, oh. Okay. Sin fudhadhe ba fudhadhe. Hangam inni ilaalchisaa turte addunyaa kana qaba. Sitti haa tolu kan addunyaan mara ilaalchisaa turte sila. Wallahi ma obboleessaa dhuge. Ati keessummaa mi'aarra keessummaa mi'aarra xiqqoo. Ayyaa. Ha? Inni harumaan callisee ombarii irratti nutti boontuuf hin jiru akkana suuraan illee hin qabna mana keessa. Ha? Sitti tole. Ee wallahi si tole. Si akkam beesitti tole. Obboleessa.